Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Akkam jirtan, hordoftoonnii fi kabajamtoonni jaalatamtoota Ammish Tube? Har'a walaloo waa'ee Quraanaa fi Markazul Firdoosii takka qabadheen dhiyaadhe. Sirriitti obsaan nu hordofaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Akkam jirtan hundi keenya? Nagaa fayyaan keenya kan Rabbii guddaa isin bira haa jiraatu. Kottaa Markazul Firdoosii irratti barannee Rabbii keenyaaf galata galchinee, alhamdulillah jechuu kan daganne, alhamdulillah jechuu kan daganne. Rabbiin keenya duraan maqaa nuuf moggaase, maqaan keessan Muslima jedhee Quraana nuuf ibse. Maqaa biraa hin qabnu nuti kana malee. Markazul Firdoosii irratti barannee Rabbii keenyaaf galata galchinee akka hin daganne, Rabbii keenyaaf galata galchin akka hin daganne. Ustaaz Ibsaa keenya waan Rabbiin laaffiseef irraa nuuf ibse, barattoonni Markazul Firdoos akka hin harcaane, barattoonni Markazul Firdoos akka hin harcaane. Kaa wal kakaasaa yaa obboleewwan keenyaa, tokko lama osoo hin taane hunda keenyaa, dukkana keessa teenyee hulaa azaabaa akka hin bananne, dukkana keessa teenyee hulaa azaabaa akka hin bananne. Alhamdulillah, Rabbiif galata galchina, Rabbii Islaamummaa nu kenneef galata galchina. Yaa Rabbii, galata sii laanna. Alhamdulillah, ka Islaamummaa nuuf kenniti. Alhamdulillah, ka Islaamummaa nuuf kenniti. Alhamdulillah, yaa mootii aalamaa, tolli nutti oolti wahii tokkoo fi lama. Markazul Firdoosii kan nuuf laaffise, kan nuuf laaffise, kan nuuf dhaabe, yaa Rabbii, alhamdulillah. Ustaaz Ibsaa keenya, yaa Rabbii, galata keetirraa akkaan jehee himuun qabu. Alhamdulillah, yaa Rabbii mootii aalamaa, tolli nutti oolte wahii tokkoo fi lama. Markazul Firdoosii kan nuuf gadhaabde Ustaaz Ibsaa keenya, yaa Rabbii, galata keetirraa akkaan jee hima, akkam jee hima. Wallaahi, nu badhaafte badhaasa olaanaa, nu filattee nu taasiste ummata Musliimaa, nuufillee ergite irra caalaa namaa, Imaamul Anbiyaa, Doktora Aalamaa. Sallu alaa nabii, xiqqaa guddaan namaa, irra caalaa khalqii uumaa, irra caalaa khalqii uumaa. Quraanaas nuuf buuse bar Rabbiin guddaani. Yaa aboo, haa barannu xiqqaa fi guddaani. Quraana jechuun laayyootti hin laalanii, isatti hin qixxeeffamu, olaanaadha inni. Osoo irra wal gahanii hundi mootowwanii inni.